Naannoon Oromiyaa inisiyeetivii waan qonnaa fi misoomawwan biroo walitti hidhuun guddina dinagdee lammiilee fayyadamaa taasisu dhugoomsuuf hojjechaa jira. Kanaaf ammoo hojii qonnaa hirkattummaa roobaa jalaa baasuun waggaatti yeroo sadii oomishuu eegaluun akka agarsiistu tokkotti fudhatama. Jilli hoogganaa paartii badhaadhinaa Oromiyaa Obbo Fiqaaduu Tasammaan Durfamu kilaastara Jallisii Qamadii Boonee godina Shawaa Lixaa aanaa Ejereetti oomishamaa jiru daawwateera. Qonnaan bultoonni ooyiruun isaanii daawwatame bara darbee bishaan laga Holataa Jallisuun humna isaanii fi beekumsa ogeessa qonnaa walitti qindeessuun qamadii misoomsan irraa bu'aa gaarii argachuu isaanii himanii bara kanas balinaan hojjechaa akka jiran dubbatu. Sanyii fi xaa'oo nuuf fidanii sadarkaa kanarra geenyee amma kana midhaan kana mul'ifne jechuudha. Ammas galanni mootummaa keenyaa ga'u. Galmi inisiyeetivii qonnaa mootummaan naannoo Oromiyaa qabate jijjiirama dinagdee fi jireenya lammiilee fooyyessuu irratti akka xiyyeeffate hoogganaan paartii badhaadhinaa Oromiyaa Obbo Fiqaaduu Tasammaa himaniiru. Qonna wajjin wal qabate inisiyeetiviin garaagaraa deemaa jira. Bara lamaan sadan kana keessatti tokkoffaa inisiyeetivii qamadii irratti kilaastaraan goonu. Akkasumas ashaaraa magariisaa jennee biqilaa bara baraan kan dhaabnu gaaddisa akka ta'u qilleensi madaalawaan akka jiraatu taasisuudhaaf gama biraatiin yalee maatti turfaat jennee immoo gidduu kana jalqabnee jirra. Horsiisa horii irratti, horsiisa lukkuu irratti, horsiisa qurxummii fi kanneen kana fakkaatan irratti. Kana duwwaa osoo hin taane fuduraaf muduraa irrattis inisiyeetiviiwwan afran gurguddaa kana hojiirra oolchaa jirra. Galmi isaanii maal inni kan jedhu irratti iftoomina gahaa ta'e uumuun hin barbaachisa. Qamadii kilaastaraa kanas kan muduraa fi muduraas kan giriin leegasii jennu kanas kan ashaara magariisaa jennee itti deemaa jirru kun kaayyoowwan gurguddaa afur qabu. Akka biyyaatti waraana dippiloomaasii fi dinagdee mo'achuun sabboonummaan Oromoo hiyyummaa balleessuu barnootaa fi sirna cimaa ijaaruun badhaadhina dhugoomsuun murteessaa ta'uu Obbo Fiqaaduun himaniiru. Waraana dippiloomaasii sunirra ture. Waraana dippiloomaasii fi dinagdee immoo annu taanaan waraanni kaabatti gaggeeffamu kun naanna'ee gatii hin qabu. Waraanni naannoo keenya keessatti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf goonu keessatti rakkoo hin qabu. Gootota du'an sanas seenaa isaanii bara baraan kan yaadachuu dandeenyu biyya badhaate uumuudhaan. Namni guyyaa guyyaadhaan kofaa kan jiru biyyi kun hin badhaate, biyya kanaaf hin darbaa jedheeti. Dinagdeedhaan birmadummaan hin deeggaramne eessumaa deemuu hin danda'u. Jechuudha. Biyya badhaate uumne malee sabboonummaan Oromoo afaan hin dhufuu hin danda'u. Sabboonummaan Oromoo kan ijaaramuu danda'u badhaadhina irratti hiyyummaa balleessuudhaan, barnootaan, dinagdeedhaan cimuudhaan, sirna ijaarrachuudhaan. Qonnaan bultoonni shakkii tokko malee gorsa ogeessa qonnaa fudhatanii hojiitti hiikuu akka qabanis dhaaman. Hojii kadhachaa deemu birmadummaa nan qaba jechuu hin danda'u. Alaabaa qabaachuu danda'a ta'a, maqaa biyyaa qabaachuu danda'a ta'a, qixxee akka biyyootatti akka biyyaatti yaamamuu hin danda'a ta'a. Garuu immoo qamadii garaasaa kan hin guuttanne, nyaatee kan hin bulle, qamadii kan kadhatu yoo ta'e, ruuza kan kadhatu yoo ta'e, zayitii kan kadhatu yoo ta'e, biyyi Adwaa irratti xaaliyaanii taankii gubee maal godhee mo'ate hojjechuu dadhabee harkasaa warra xaaliyaanotaaf akka kadhatu yoo ta'e, birmadummaan duunessu hin gatiin qabu jechuudha. Kanaafin seenaa gurguddaa warri qabnu, birmadummaadhaan jagnummaa guddaa warri qabnu deemee hiyyummaan harkanni kunniisisuu hin qabu. Harka qabnaa, miila qabnaa, sammuu qabnaa, uumamni lafa guddaa nuu kennee jira, rooba gahaa qabnaa. Kana waan ta'eef inni jalqabaa kadhaa kana keessaa baanee midhaan nyaatatiin of danda'u, harka namaa laaluu dhiisuu, biroo keenyatti, maasaa keenya irratti, ooruu keenya irratti qonnee dhalootni ittaanu kun dhaloota amma jiru rakkoo isaa osoo hin dabarsin asirratti akka dhaabbatu taasisuudha jechuudha. Bulchaan bulchiinsa godinni Shawaa Lixaa Obbo Didhaa Guddataa Gamasaaniin eeggattummaa qamadii jalaa ba'uu fi biyya alaatti gurguruuf godinni Shawaa Lixaa qooda irraa eegamu bahachaa jira. Galteewwan qonnaa barbaachisoo ta'an xaa'oo, sanyii fi paampii kallattii garaagaraan qonnaan bultootaaf dhiyaachaa jiraachuu himuun kunuunsa midhaanii irratti ciminaan hojjechuun murteessaa akka ta'e akeekaniiru. Akka godinaatti bara darbe hektaara 26,000 haga xumura waggaatti facaasaa turre. Bara kanatti sadarkaa amma irra jirruun raawwii bara darbeetti karaa dhiyaatuun qophiin lafaa ka xumuramaa jiru hektaara 18,000 dhiyaatu waga guyyaa irraatti qamadii jallisiitiif faca'e. Hektaara 18,000 kan ta'u immoo qophiin lafaa xumuramee dhiyeessiiwwan barbaachisus dhiyaatee facaasadhaaf adeemsa irra jira.